Rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam waan harakaana iraaba godhamu takka irraa dubbanneeti lammaffaarra jirra jechuudha. Waa afurii isin. Thaaniyan, lammaffaan jamu taksiiri. Jamu taksiiri taariifuhu, hiikkaan isaa jamu taksiir jechuun, huwa jamu taksiir jechuun maa ismii dalla qajeelchee alaa akthara min ithnayni, lamarraa lamaa ol irratti yookaan lamarra hedduurra ka qajeelche, aw ithnatayni, yookaan hoo dhalaa taatee lamaa ol irratti ka qajeelche, ma'a taghayyurin, jijjiirama, fi sighati mufradihi, akkaataa qeenxee isaa keessatti jijjiiramaan wajjin, ma'a taghayyurin, jijjiirama, fi sighati mufradihi, akkaataa mufrada isaa keessatti tahee wajjin. Jammiin sadihii jammiin jamul mu'annas saalim mufradni isaan jijjiiramu, jamul mu'annas saalim mufradni isaan jijjiiramu, jamu taksiir jam'ii keessaa jamu taksiir qofaatu jijjiiramaa jechuudha. Hukmuhu, murtiin jamu taksiir, yurfacu biddammati, dammaan raffa'ameeti, وينصب بالفتحة، فتحا نسبمee، ويجر بالكسرة، kasraadhaan jarraramaa jechuudha. مثاله، fakkiin isaa, رجال، dhiirowwan jechuudha. Mufranni isaa rajulii. رجال akka jechuuti. Mufranni isaa rajulii, كتب mufranni isaa kitaabii, زيانيب mufranni siidhaa zeynaba. Amma jamu taksiir kuni ka qubeen dabalamuudhaan tahuu jira. Kanuma qubeen sanuu irraa irratuun tahuu jira ammas. Naqsii fi ziyaadaadhaan ta'a jechuudha. Naqsii fi ziyaadaa kanaa wajjin, hir'isuu fi dabaluu kanaa wajjin, harakaan jijjiiramu wajji ka ta'uu jira. Ka harakaan osoo hin jijjiiramne dabalamuu fi ida'amuun ta'uu jira. Ka harakaan jijjiiramtee naqsii wajjin ta'uu jira jechuudha. Gara gaggana. فهذا النوع، gosti kun، من الجموع، jam'iiwwanirraa jam'iin sadii sadeen sanirraa، تغيرت فيه صورة المفرد، jam'ii kana akkaataan qeenxee isaa ni jijjiiramtee jechuu isa keessatti. حال الجمع، hoggaa heddummeessinuu، عن حالها الأصلية، akkaataasii ka haadhoo sanirraa، قبل الجمع، osoon heddummeessiniin duratti. Akkaataa haadhoo duraan irra jirtu, hundee duraan irra jirtu osoon heddummeessinii sanirraa bifti siidhaan ni jijjiiramtee hoggaa heddummeessinu. فمثلا، fakkiif، رجال، رجالunii kana مفرده، qeenxeensaa رجل، رجل jechuudha. تغيرت فيه، isa keessatti ni jijjiiramtee، صورة مفرده، bifti qeenxeesaa، بكسر الراء، ra'ii kasra qara'uudhaan، وفتح الجيم، جيم فتح qara'uudhaan، وزيادة الألف قبل اللام، وزيادة الألف، ألف dabaluudhaan، قبل اللام، laamiin duratti alif dabaluudhaan jijjiiramtee jechuudha. Ra'ii kasra qara'uu, jiim fata qara'uu, alifii alif ida'uu laamiin duratti رجال jenne. ومن أجل هذا التغير، jijjiiramisa kanaaf jecha، الذي، jijjiiramisi kunuu، يشبه تكسير الشيء، waa cabsuu ka fakkaatu, akka nama waa cabsee jijjiiree ka fakkaatu، بعد أن كان صحيحا، ka duraan fayyaa ture. يسمى هذا النوع، gosti kun yaamamaa، من الجموع، jam'iiwwanirraa، جمع تكسير، jam'u taksiir jaamee tanaaf yaamamaa jedhe. Wannummaan inni jam'u taksiir jaamee yaamameefu akka namaa waa osoo waan fayyaa qabu takka duraan fayyaa qabaa takka cabsee jijjiiree akkas waan fakkaateefi jam'u taksiir jaaniin. وهو جمع التكسير كوني يعرب بالحركات، حركاتان إعراب قدما، نحو قوله تعالى، fakkii isaa yoo fudhanne qur'aana irraa ka jecha rabbii ol taheeti، الرجال قوامون على النساء. الرجال، فالرجال، الرجال كوني جمع تكسير، جمع تكسير مرفوع، رفت قرأمالا، لأنه إسات مبتدأ، مبتدأ وني رفع قرأميف، وعلامة رفعه الضمة، ملت رفع قرأموسا هنا الضمة ظاهرة ستنا، الضمة الظاهرة على آخره. الرجال جنة لامكم دم رقبا يجو. وقوله تعالى، أما فكي جچ ربي قلتي، وبث منهما رجالا، رجالا. Farijaalan, rijaalaniin kuni, wabatha minhumaa rijaalan ka Rabbiin jee kuni, farijaalaniin kuni jamu taksiirin. Lafzii rijaalanii kun jamu taksiirin, jamu taksiirii, mansuubun, nasbatti qara'amaadha, li'annahu maf'uulun bihi. Arraan tana reefu mubtadaadha. Wanni raffa'ameef, arra wanni nasabameefi maf'uul bihiidha, hukmiin maf'uul bihiidha, mansuubi. وعلامة نسبه الفتحة، الفتحة الظاهرة على آخره. وقوله تعالى: وللرجال عليهن درجة. فالرجال، رجال كن جمع تكسير، جمع تكسير مجرور، كبدت كرامة، لأنه سبق إسات دور فمه يخاو دور دبر فمه بحرف جر، حرف جر دور فمه، حرف جر دور دورسه. وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. Mallattoon kibda qaraamuusaa kasraa zaahira teessu tanaa jechuudha. Kitaaba oloofi irra oloofaa. Oloofi mallee deem. Hayyee, asirra dhaabi. Tamaariin leenjii yookaan barataa laaluudha. Istakhrij jam'a taksiiri, jam'a taksiir baasii. واذكر مفرده، مفرد isaa dubbadhu. في قوله تعالى، jecha Rabbii ol ta'e keessatti: إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت. Kana keessa jam'a taksiir baasii mufrada isaa dubbadhu ja'a. Hayyee, xiqqoo darsiitti hidhaannee isatti deebinamu finneetuma dabarra. Itti daatanii dhumarra gaafattanis rakkoon gaha. Akkas goona, dabra bira gad dabarse. Hayyee. ثالثا، صدفان، جمع المؤنث السالم، جمع المؤنث السالم، جمع المؤنث السالم. تعريفه، هي كان هو ما جمع بألف وتاء مزيدتين على مفرده. جمع المؤنث السالم جتون هي كان هو جمع المؤنث السالم جتون ما اسمي جمع هد ميفمه بألف، ألفها في، وتاء، تاء، مزيدتين، dabalamtuu taateen، على مفرده، qeenxee isaa irratti. جمع المؤنث السالم jechuun taariifni isaa yookaan haddiin isaa, hiikkaan isaa kanaa jechuudha. هو ما جمع بألف وتاء مزيدتين على مفرده. حكمه، murtiin isaa: يرفع بالضمة، dammaan raf'ameeti، وينصب ويجر بالكسرة، nasabama، ويجر، jarrarama، بالكسرة، kasraadha. Mallattoon nasbaatis kasraadha, mallattoon jarriitis kasraadha. مثاله، fakkiin isaa: مؤمنات وزينبات وسماوات. يرفع بالضمة لما هم مثال يرفع بالضمة، ضم على الرفعمون: مؤمنات، زينبات، سماوات. مفرد isaa مؤمن، مؤمنة، زينب، سماوات، سماء jechuudha. سماء، زينب، مؤمنات، مفرد isaa kanaa jechuudha. ومثال جمع المؤنث السالم المرفوع، fakkiin جمع المؤنث السالم hedduu dhalaadhaa ka tokkoon isaa jijjiiramuu irraa nagaya bahaa ta'e, المرفوع, karuffatti qaraamaa ta'e: قوله تعالى، jecha Rabbii ol ta'eeti: إذا جاءك المؤمنات، إذا جاءك المؤمنات. فالمؤمنات جمع مؤنث سالم. مؤمنات كن محل الشاهدين. المؤمنات جاء في إدمادي ده كافتين مفعولة، المؤمنات فاعلة. جمع مؤنث سالم مرفوع لأنه فاعل، isa kanaatu faa'ila wanni ruffatti qara'ameef. وعلامة رفعه، mallattoo ruffa qara'amuu isaa الضمة الظاهرة على آخره. ومثال جمع المؤنث السالم المنصوب، fakkiin جمع المؤنث السالم المنصوب nasbatti qara'amaa tahe: قوله تعالى، jecha Rabbii ol taheeti: إذا نكحتم المؤمنات. المؤمنات خنا محل الشاهد. فالمؤمنات، مؤمنات، جمع مؤنث سالم. Jam'u muannas saalimi mansuubun nasbatti qara'amaadha. Maaliif nasba qara'ame irraan tana? Li'annahu maf'uulun bihi, maf'uul bihiidha. Isaatu maf'uul bihiidha. وعلامة نسبه الكسرة الظاهرة على آخره. Mallattoon nasba qara'amuu isaa kasraa dirree teessu tana xumura isaa irratti. ومثال جمع المؤنث السالم المجرور قوله تعالى. Fakkiin جمع المؤنث السالم المجرور kibda qara'amaa ta'e jecha Rabbi ol ta'eeti. وقل للمؤمنات. فالمؤمنات مؤمنات كوني اسم مجرور، اسمي kibda qara'amaa ta'e، لأنه سبق ni durfamee بحرف جر، حرف jarriitiin durfamee، وهو اللام، حرف jarrii sun laami. للمؤمنات كجن سني. وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره، كسرة الظاهرة دري تيستنا على آخره xumura isaa irratti yookaan xumura isaa keessa jechuudha. Hayyee, gaafii ka duraa irratti nu ol deebisi. Haya, kana dubbifnee itti deebinu sun ta'a. Eewaa, achi deebi. Hayyee.